Rasuulummaan kaa'uun ወዳጅ maal Assalaamu Muslimummaa. alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Arsii Asakoo, akkam nagaa, fayyaa gaarii jirtu? Nagumaa, nagaa keessanii? Baga nagaa taatanii, baga nagaa jiraattanii. Wallaahi rakkanne, bilbila eessa akka kaa'anne, kaameeraa waraabbannu dhabne. Maaliif jennaan, gola keenya keessa kuni xaawulaa waan hin qabnu, waan qabnu homaa gochuun hin danda'amu kaa, akkuma cabanitti tokkoleen jedhanii. Rabbiin nagaa mana keenyatti, biyya keenyatti nu galchee nama seera hojjetu nu haa godhu. Mee har'a maal qabadhee dhufe? Namni ilmoo dhalee daa'amii, ani immoo mudannoo kiyya kan yeroo da'uu fi kan yeroo ulfaa isinitti hima. Jaafariin ulfaa'ee gaafa ji'a 4 fi wayii na fakkaate, handhuura kiyya biraa wanti tokko akkas akkas na jedhe, yaanii na socho'e. Osoo abbaan isaa Itoophiyaa jira. Irrifadhee akka waan nama qirqirsu, akka waan nama qirqirsu wayii. Achi booda bakka maalidha inni, maaltu akkana na godhata, garaa keessa raammoo wayittu garaa keessa na seene. An dagadhe ulfa kiyyaa yaanii akkas nama godhan seene. Kaan ulfi yoo kiyyaa takkitti ma socho'u akkasitti sagala babbaxa se'e. Kazaan achi nin cal'isee, obboleettii isaa tokkotti musan bilbilee, handhuura kiyya biraa waa akkasitti na socho'ee jedheeni. Baqa daa'imni kee durba situ socho'e naan jette, daa'imatu socho'e naan jette. Achi booda deebitee hin sochoone, achumaan baqa summi jedhe. Achi ji'a 5 seenee, ji'a 5 san keessatti guyyaa 2 moo guyyaa 3 akka tasaa sochii wayii dhaga'e. Achi booda malee hin sochoone. Ji'a 6tti homaan jedhu hin socho'a. Ji'a 7tti silaa bakka kubbama taphata jedhaan. Yoo haa inni socho'u eegee, yoo inni socho'u gool jedha. Namittiin guyyaa baay'ee rifatte, maal taate sinaan jette, bar daa'ima socho'e jedha. Maarree gooliin kan maali, sagaleen kee agasii dhaga'amaa naan jetti. Innaa akkasitti ture. Wallaahi yoo san miira bareedaa tokkotti nama dhaga'ama. Yaani nama dhukkubaa yoo daa'imni garaa keessa nama socho'u, garuu bakka alladan boonisa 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 tokko isinitti mul'ata. Maatiri yeroo san bakka miira akka malee tokko keessa jira. Das na jedha. Indoom hin eega, yeroo sagaleen hin jirre, yeroo xaxxisaan jiru malee hin socho'u. Yeroo xaxxisaa san hin eega, harkarra kaadhee eegaa socho'u jedhee. Maashaallah tabaarakallaa, hin socho'a. Baay'ee saga sunda nama hin dararu. Haalaan namatti tola. Ofii garuu wallaahi haalaan namatti tola. Odoo waggaa hunda irra deebi'anii irra deebi'anii ulfaayanii hin quufanii jecha. Maadri ani garuu osoo irra deebi'ee waggarraa waggarraa ulfaayee miira san waan quufu nan fakkaatu. Baay'ee namatti tola. Baay'ee nama gammachiisa. Maashaallah tabaarakallaa. Garuu ji'a 7tti homaan jedhu, ji'a 8, amma ji'a 8, jiini 8 ji'a baay'ee ulfaattuudha. Maashaallah tabaarakallaa. Ji'a 8 keessa yoo seenu, ji'a 8 fixu ka'e, abboo 9 seenu ka'e, daa'imni seerumaan socho'aa, mana yaalaa hin deemaa maal jedha namitti yeroo hunda doktorri bira dhaqu. Wallaahi dubartii ulfa taatee yeroo jalqabaatiif dhibee homaatu ni manni si arginaan jetti. Homoo sin dhukkuba, homaa hin dhukkuba jedheeni. Achi gaaf tokko immoo akka tasaa ji'a 9 seenuuf guyyaa muraasni yoo na hafu, luuti kiyya inni ta'u seetani, yoo luuti kiyya inni ta'u mana yaalaa deemee, doktoraan luuti na ta'e jennaan, inni tokkoffaa barbaree nyaattaa, barbaree nyaatini, lammaffaa soogidda baay'iftaa, soogidda nyaatini naan jette, foon diimaa nyaadhu, maalii ta'e maal ta'e naan jette. Kan isaan eshi jedheeni. Itti illee narraa hagas hunda gaddeebi'e, garuu hagas hunda narraa hin banne, akkasumatti hojiin itti fufe. Kana hunda bira tarree geessinee ji'a 8 yoo ga'u, yoo mana haree geessuu, ji'a 8tti baay'ee natti ulfaate wallaahi. Mana haruu hin danda'u. Yoo hareetiin walitti qabe, yoo mukni isaa kan arabaatiin hin ta'in, mukni isaa harkaa kanaan haree, yoo jarruu farratti as fuudhu hedduu baay'ee na dhibaa. Bakka wanti ulfaataa jechuun yeroo ulfaa gad jedhanii lafaa waa fuudhu. Wallaahi laziim, gad jedhanii lafaa waa fuudhuun baay'ee ulfaata. Haalan yani maal jedhee isinitti himu, haala malee. Ani garuu isa qofa natti ulfaate. Waan fedhaniin dalaga dhaabbadhe, garuu gad jedhee maankaan takka lafa buutee fuudhuu hin danda'u. Abadan. Ulfaata, ijoollee itti yaama yookaan namitti yaama, baqa gad jedhuu hin danda'u. Kana inni tokko immoo gaaf tokko gad jedhuu dadhabee ji'a 8 fixuu ka'ee doolabatti akkanatti hirkadhee gad jedhee doolabatti yooma isaan hin cabse. Homaan dubbanne namitti leeni. Anilleen garuu bas natti dhagaamee hagammaan hojjetame doolabni sun. Achi booda waan hin daganne keessa mudannoo jechaadha. Yeroo ulfaa akkuma an biyyarraa dhufeen siree kiyya waan ala baasaniif, gola waan naa jijjiiraniif, golli kun gola keessummaa ture. Soofan jira, farshaan afamaadha, sitarmaal. Ammallee girgiddaa gubbatti Jaafari ciree waraqaan kun boodarra sin agarsiisa. Waraqaan girgiddaa kun jira. Kana hundaayyuu Jaafar Guddanaan hin cire. Kana hundaa bakka kilaasii keessummaa yoo dhufe buna dhugee geessee itti boqatuun jira miree itti boqatanii keessa ta'anii taphatan yookaan immoo itti nyaatan, lafatti yoo nyaatu jedhan immoo xaawulaa irratti lafatti yoo nyaatu jedhan kilaasii sani turte. Kilaasitti kana naa kennanii, manni isaan naa kennaniif naa qopheessaniif waan biyyaa dhufu bal'oodha, yoo daa'ima sideetti daa'imni as keessatti taphata jedhanii naa kennanii. Namittiin maal goote machee ulfoofte isillee hin beekti, siree kiyya alatti baaftee firaasha lafa naa kaayan. Ammallee immoo soofaa tokko soofama isaanii keessa soofama guddaa fidee as naa keette. Yoo salaatti yoo dadhabde asirra teettaa jette. Ishi jedheen achumarra taa'aa yoo salaatu, yoo ulfi xiqqaa yoo manatti hin fakkaanne ji'a 8 irraa kaas ji'a 8 irraa achumarra taa'ee salaataa. Sijaajaan lafa afamtuma oolti, yoo akka sasaa miicamuuf fuudhamte malee lafa saniin kaatu, akkasumatti afamte. Guyyaa garii namitti hin dhuftee walitti rarte dachaaftee wanni gubbaa naa keetti kursii gubbaa akkasumatti dhiisa. Amma soofaan tokko immoo achi naa keette, soofaa dheeraa tokko saalaa fuute, firii tokko asiin naa keette. Soofaan kanaa miti garuu halluu kana fakkaata, irra ciisuu danda'a, sun guddaadha. Ijoolleen guyyaa hunda deebisi jedhanii, ay achuma taa'uu dhiisaa jetti, yoo boqochuu barbaadde asirratti boqadhu naan jette, soofaa fidde as keette. Amma kaa rakkoon dhufeedha. Oduma adaruma ulfi ol siquun daa'ima yoo mataan gadi garagalee dhalatuu ka'uu lafaa ol ka'uun nama dhiba. Odoo jedhu odoo jedhu ji'uma 8 kana keessa dubartiin ulfaa amma amma bishaan dhuydii, amma amma yaanii mana fincaanii deemti, amma amma fincaan isii qaba. Bishaan kana yoo xiqqaate guyyatti liitirii 2, 3, 4 hanga 5 ol dhuyda. Bishaan kana kaartoonii fidanii na bira kaanii dhuginaan jedhanii hin dhugaa. Immoo si obaasallee maal fakkaata hin beeku, yeroo ulfaa bishaan si obaasaa oola. Hin dhuydaa, fincaan immoo dafee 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 si qaba. Amma gaaf tokko bakka ulfi kiyya ji'a 8 ji'a 9 seenuuf ka'ee iddoo sanii sirumaa wallaahi lafaa ol ka'uu dadhabee, bakka lafaa ol ka'uu dadhabee daaddeedhaan soofaa qabadhee haga kana duraa deemaa. Ji'a 9 seenu silaa bakka socho'uu dadhabee lafuma raa'u. Socho'uu dadhabuu gaaf tokko namitti yaame kana dura hojjetaa jirti. Ayyoo lafaa ol ka'u argitee akka ol ka'utti daaddeen deemaa jira jedhee. Gansaan laa hawla walaa quwwata illaa billah, maalitti himin agarraa naan jette. Maalitti himin, anis saalfadheetumatti dhiisa jedheen achi uume san fiddee algaa gadi buustee algaa naa aftee firaashirra naa aftee, wallaahi dhiifama guddaa rabbi jedhe dhiifama naa godhi maal jettee ana biratti deetta jettee qopheessitee. Amma ji'a 9 seenee wanni hundi bakka ani qopheeffadhee dhufe, Itoophiyaa irraa waa hunda fidadhee dhufe. Amma ji'a 9 seenee kalaas ji'a 8 xumuree saglaffaa kiyya seenee. Amma wanni jennu osuma akkas jennu akkas jennu ji'a 9 irraa seenee ji'a 9 kalaas xumuruuf guyyaa muraasa naaf kun guyyaa akkas 4, 5 akkas na fakkaata. Asii deemee guyyaa 11 bichaa mana kanaa deemee da'ee jecha. Yoo akkas ga'u gaafuma tokko dhuftee maalish na biratti hin da'inii naan jettan sodaadhe. Garaa kiyyaaf ulfa kiyya laaltee ani ulfi baay'ee guddaadha. Nama sodaachisa, waan lakkuu garaa qabu fakkaata. Namni hunduu yoo mana yaalallee deemu doktortiitti illee, wallaahi bar ani odoo ikoon si arguu baadhee nama lama garaa qabu fakkaata, ulfi kee haalan guddaadha, daa'imni kiiloo 6 olii, opereeshinii malee hin da'inii, daa'ima miitaa uf miitanaan jetti. Ishuma jedhaan na jalse, ishuma jedhaan waan hunda bakka ishii malee waan biraa hin jedhu. Kazaan subhaanallah dhuftee akkanumatti dhuftee na laaltee fuula keessa na laalti, calliseetuma fuula keessa na laalti. Si maal taatee fuula keessa na laaltaa jedheen. Buna dhaabnee waliin dhugaa jirra. Asumaan sirreerra taa'ee siin soofarra na bira teettee Haliimaa naan jedhan, Haliimaa naan jette hoo jedheen. Kalaasii amma na biratti hin da'inii naan jette. Maal jechuun na biratti hin da'inii erga waan hunda qopheeffadhee dhufe jennaan ayi wallaa an sodaadhe naan jette. An sodaadhe maal jennaan ulfi kee guddate immoo amma bakka da'iinsaa jette. Yoo guddate torbaan 2 torbaan 1 malee humuu si hafu naan jette bakka. Amma torbaan hafte tana dirqama boqotuu qabda naan jette. Achi eshi jedheeni intala raaraa kiyyaa bira deeme achitti da'e. Amma immoo achitti na foggoran. Dama dhufte immoo boqotuu dhufte naan jedhani. Guyyaan si hafe meeqa ji'a meeqa keessa jirta naan jedhan. Kanaas hodhishuma hafe jedhan. Akkasitti guyyaa 11 guutuu mana obboleettii intala raaraa kiyyaa taa'e guyyaa 11n booda da'e alhamdulillah. Inni biraa kan na mudate warri kun liiftii qaban. Intalli raaraa kiyyaa sun darajaadha liiftii hin qabdu. Gadi bu'ee yoo ol deebi'u doora shanaffaa jirti moo doora jahaffaa jirti. Wallaahi gadi bu'ee yoo ol deebi'u akkasitti ka'ila jiruun narraa baate tokko ol deebi'a. Sanuu harka qullaan deebi'u waa harkatti qabadhee deema. Bareeda. Gadi bu'anii deebi'uun bareeda. Dubartii ulfaatiif keessattuu dubartii goromaa jedhan kana goromaa nuun jedhanii warra ganaan dahin kana baay'ee bareeda. Garuu kanum keessa ani hin dadhaba. Maaliif jennaan tokkoffaa ulfilleen guddaadha. Daa'imni kiiloo jahaa olii lammaffaa immootu yeroo jalqabaa ulfaa'ee bakka ni dadhabaa aannan kanaati miira kana naan jedhan sanuu hin taa'in naan jedhan beekanii hin deema sooree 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 dubartii ulfaa kana fa'a wal arginaa araba kanaan ji'a meeqa geette naan jetti tokko moo lama naan jetti bakka hin jira karaa kana deemna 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 Amma gaafa aakira da'uu fedhu bakka. In deema yoo jedhu akkamitti luka kana haa sochoofadhu. Isaan immoo darajarra gadi bu'i ol deebi'i naan jedhan akkamitti darajarra bu'ee haa deemu. Waayee yoo sana amma taate namni hunduu dubartiin hunduu yoo dhuftu kama barna dura deettee beektu isaan waan qaqal'oo takka da'anii. Waan qaqal'oo takka qaban kun mucaa naga malee egaa darajarra bu'ee deebi naan jedhan akkamitti bu'ee haa deebi'u luka kiyyaa ol kaasuu dadhabe. Wallaahi la yeroo sani kolfillee na qaba nin aarallee achi amma baqa intalta daraaraa tiyyaa abbaan jaafii dhufetti yaa jedhee barreesse. Intalta daraaraa tiyyaa tokko maal naan jettee kala sammuu booda darajaa baatee hin deebi'in naan jette akka marattu kalas doktoratu si laala waan ta'eef callisi ciisi naan jette callisite. Eeshi jedheen achi yoo dubartiin hammaaftu immoo eessa dhaqnaa suxaa dhaqxee suxaa gadi deebita naan jette darajaan sun lama qofa suxaa dhaquuf as dhaqxee asii gad deebitan deebi naan jette eshi jedheeni. Gaafa kaanii hin dhalate gaa Jaafar ishaan intalli daraaraa tiyyaa deettee ji'a 2 Jaafar ganaa dhalatee guyyaa tokko har'uma dhalate. Mucaa yoo ol fudhan haga nagaa namni marruu yoo isaaniiti intalli daraaraa kiyyaa magaala deettee kuni diimaadha namni maruu yoo ol seenan harargeen tuni wayi saalatti beekire kana laalanii Jaafariin laalanii Jaafariin dhiisanii sanna eebbisan maashaallaa tabaarakallaa mucaan sin fakkaatu kaa magaalaa ati diimtuudha maali jedhan kiyya bar kun kasii kan tokko namichi laa ilaaha illallah si mucaa hagana ga'u kana kaleessa deette simatu da'e naan jedhe birri dhibba naa kenne hadiyyaa maashaallaa tabaarakallaa tun dubartii badhaasamuu qabdu. Wallaahi gaafsanee kolfe jedhee naa kenne. Kanaafuu itti isinii fufa viidiyoon hin dheerata. Yeroo dahumsaa yeroo ulfaa mudannoon nama mudatu hedduudha wallaahi. Waa hedduu waa hedduu nama mudata. Alhamdulillah ala kulli haal kanuma hunda keessa darbitee haati tokko kana hunda keessa darbitee kana hunda obsitee kana hunda obsaan dabarsitee ilmoo tokko dhalti. Ilmoo tokko yoo deetteen booda hoo akkamii haati kun ilmoo kana maal irratti guddiste? Haati hedduun ilmoo isii sirba barsiisaa akkanatti sirbi akkana godhi akkana godhi jettee no sirrii miti kun. Wallaahi Jaafariin kiyya takkaa sirba afaan Amaarallee ta'ee afaan Oromollee ta'ee afaan Araballee waan xuurul jannaan ala ta'ee dhageeffateetu hin beeku. Bilbiluma isaati irrattuu irratti dhufee hin beeku. Bas takka takka Yani takka takka sanuu xuurul jannaa keessaa kan muuziqaa akkas qabu malee hin jiru. Fakkeenyaaf yoo rafuu ka'e qur'aana banatee rafa subhaanallah. An duraan qur'aana waan banuuf qur'aanatti banatee rafa yoo sanirra taree anaashiida yeroo hunda kan laaldu immoo ufumaa sabiskiraayibii godhuu baratee ufumaa laayikii godha ufumaa sabiskiraayibii godhata. Kanaafuu akkanatti itti dadhabnee wallaahi bu'aa ce'ii hedduudha ilmoo dahu jechuun bu'aa ce'ii hedduu qaba bu'aa ce'ii kana hunda keessa darbinee ilmoo deennee ilmoo teenna immoo waan gaarii irratti akka hin guddifne please waan gaarii irratti malee waan hama irratti guddisnee boru faayidallee irraan argannu humaa wallaahi humaan fayyadamnu abadan ilmoo kee yoo akka gaariitti ati guddiste sis fayyadee biyyas fayyadee amantii keetis fayyadee Waa hunda fayyada jechaadha. Addunyaas fayyaduuf ammana. Garuu yoo ati haala bada irratti haala hama irratti guddiste sis hin fayyadu, ufis hin fayyadu, addunyaafis faayidaa hin qabu, biyyaafis faayidaa hin qabu. Galatoomaa isiniin jedha viidiyoon isin dheeratee dhiifama obboleewwan kiyyaa yoo isinitti tole kutaa itti aanu isinii dhufu itti fufa yoo isinitti hin tolin immoo dhiisaa garuu laayikii hin dagatina. Baay'ee. Kiw jechuun amma kaa.